بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo qaalii dirra jirtu, akkam nagaa fayyaa? Akkuma baalameetti, insha Allahu ta'ala, arrallee walitti deebinee jirra sagantaa gaafiif deebii, sagantaa fatwaadhaatiin, insha Allah. Sheekha keenya kabajamaa jaalatamaan Sheekh Anwaar Yusuf nu wajji jira, insha Allah. Sagantaa teenya bilbilallee fudhachuu ni jalqabnaa, insha Allah. Ammumarraa eegalee yoo gaafii takka lama na bira jiraatte, insha Allah, sheekha keenya gaafii sanii ni jalqaba. Sheekha, hedduu galatoomii, maqaa Rabbiitiin si galatoonfanna. Har'allee gartee yeroo kee gumaachitee hawaasa kana tajaajiluudhaan yeroo kee fudhattee jirta. Jazaakumullahu khayran, hedduu galatoomii siin jenna, sheekh keenya. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله لله وأن ربي سبحانه وتعالى بيزينو رسالة ندعي سودان. جزاكم الله، بارك الله فيكم إن شاء الله. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا شيخا. Gaafii kalee nu bira turteen jalqabna, sheekha. Waa'ee gartee obboleettiin teenya gaafatte, namni tokko osoo garaa qabu ati arra booda gartee haadha tiyyaa sittiin deebi'uu je'ee, san booda nikaan gartee nama garaa qabu nikaan hin hiikamu eega jaanii deebi'anii wajji galuudhaatu mul'atee jettee waan san dubbattee, obboleettiin teenya gaafii gaafatee, mee achirraa jalqabnu, sheekha, jazakumullah. Jechuun anti kadaari ummii jeen akka gartee ati akka duudaa haadha tiyyaati jeen odoo isiin ulfa garaa qabdu akkasi moo niike? Akkasii. Niike moo ati akka gartee duudaa haadha tiyyaati jeen? Akka gartee ummaati yaa wajji nama rafeetii arra booda gartee sittiin deebi'uu jeen isii garaa qabdu, boodarra immoo namni garaa qabu gartee nikaan irraan bu'u janaan deebi'anii gartee wajji galeessa, wajji deebi'ee wajji galeensa namni sun. Takka wanni jiru beektaa, namni tokko yoo gartee ati akka garaa akka duudaa haadha tiyyaati sitti si wajjin rafu yoo jee, qawlii san jecha cubbuu gartee hin taane, jecha baaxilla, jecha dhara jechuudha. Jecha kana jechuun mamnuu'a. Anti kadaari ummiin maaliif ennaan jaartiin isaa akka gartee duudaa haadhaatii miti, haadha wajjin rafu saniif ja'a. Saniif jechuun wanni gartee inni ja'uuf. Kuni duuba gartee baatii 2 wal jala soomannu, amma gabra bilisoomsu, amma miskiina 60 nyaachisu. Wanni kun eega waan kana yoo jeeni kaan hin bu'u. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekha, bilbila kana, bilbila dhufee, bilbila kana fudhannaa. Mee obboleessa kiyya, isarraa bilbiltee, maqaan kee eenyu? Maqaan kiyya Abdullahi Jaamaa beekte. Ayyee. Biyya Saudi Arabiyaa irraa. Maasha Allah, dhiyaadhoo, ayyee, gaafii kee dhiyeessi, insha Allah, qilleensa irra jirta. Gaafiin kiyya osoo biyya beektee biyya fuudheetiin biyyaa deeme. Biyya fuutee biyyaa baate, hayyee. Biyya fuudhee biyyaa deeme, akkasitti yookaan biyyaa deeme bishaan san jaartiin an fuudhee hoggaan deeme isiillee manaa deemte beekte. Hayyee, mana keetii deemte moo mana eenyutii deemte? Ani fuudheetumaan uumuu faa bira dhiisee biraa deeme, wajji turte baatii 2 hangana wajjateenii adda baa biraa biyya Arabaa tana dhufe. Hayyee. Uumaa bira dhiiseen deemee hoggaan biyya barra isaanii kuttee beekte. Haaya. Akkasitti warra keessatti naa galchaa jee marraa 2 na didanii beekta. Hayyee. Akkasittiin uumaa ijoollee gaafadhee akka jennaan uumaa kennaa micaa sana irraa hiikii naan jette beekte. Haaya. Micaa sana hiike, micaan ilmoollee naa qabdu nan hoggaan hiike, micaan maarii na gaafattee, anillee hoggaan isii gabbar geesse beekta, gabbara jibji tokko geesse, maariillee gabbar tokkollee nan geesse jibji tokko. Haaya. Khalaas, maarii in gaafadhee akka maarii sun akkam jennaan, maarii bichuma gabbaraa san kanni godhii fi naan jedhii beekta, micha gabbaraa naa kana naan nyaanni gurgura keenyaan jennaan Maarii khalaati isinuma mucaan isinuma jibichuu sana haa godhattu hin jeen. Hayyee. Mahariin tun qaayyaruun isaati moo akka mucaan achi booda nafaqaallee naaf jette mahariin tun akkamii qayyaratu taati moo qayyaramuun taati? Maharii jalqaba duraa yeroo maharii kannituuf sanati maal kanniteef dibicha kannite moo maal kanniteef maharii maalirra walii galtan maharii san kanniteefi maharii san ganamaan kanniteefi yeroo dura walii dhuftan ni kaafu godhatan san. Maharii raada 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 takkaratti maharii godhe. Okay, raada san kanniteefi yeroo sanitti? Raada raaddi raaddi manuma gari raaddi anuma bira jirti ammoo gabbaraan geesse biyya yoo fakkeenya Okay, na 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 gale inshallah obboleessa kiyya na gale sheekaafiin gaafii tana wanta godha inshallah jazakumullah gabbara qoba geessitee maarii raada immoo raada sanati kannine okay sheekaafiin gaafii tana dheesse inshallah jazakumullah khairan. Tabiraa feema tabiraa. Hayyee. Tabiraa biyya Somaaliyaa sana keessatti sababa bishaan tokko taa'ee walitti taanee maallaqa doolaara Mee irra deebii gaaffii tan mee sagaleen ni jijjiirti xiqqoo. Mucaa tokko Somaalee keessatti taa'ee taanee hojii daleenii mucaa tokko. Hayyee hayyee. Maziraa hojii daleenii maallaqa bakka kaa'annee adda baasee yookaan adda baasee bakka bishaan hafu kutee inni jimaa qaba jimaa qaba inni jimaa qabee hoggaa biraa kutee waajjira. Hayyee maallaqa keetiin bade hayyee. Maallaqa kiyyaan bade an waanuma qabu malee Haya. Anilleen saabi kiyya jabbaala jabbaa jabbaala nookiyaa Mee bilbilli bakka amma jawwaala jettu kana sagaleen teenii jettee bilbila bilbilteef si jala kaasuu didee jechuudha. Gurbaan maallaqa kee fuudhe kun. Bilbila bilbilee kan jala kaasuu didee asin jira malee ni kala. Mee akkanaa maqaan kee Abdii miti? Maqaan kiyya Abdullah Abdullah. Okay, Abdullah mee gaafii lama daatanaaf yookaan nu deebisaa inshallah gaafii duraa si gaafadheetiin deebitee bilbiltamee sagalee kennii jira gaafii duraa kana sheekaa gaafadhu inshallah okay? Sheekaa obboleessi kiyya gaafii inni kaase warra gartee haadha mana isaadhaa fuudhee biraa deemee mana ummaa isaa gartee haadha biratti dhiisee biraa deemee eeganni gartee karaa biyya alaa kana deeme jaartiin isaa gartee haati mana isaa manarraa deemtee ganda isaanii galtee jee haati tiyya gartee dubbisnaan intala tana ofirraa hiiki naan jettee intala tana ni niidha gaafa silaa gabbara ni godhu sani gabbarumaan geessee dibicha tokko maariin isiidhaa raada takka ja'anii turanii raada sani kanninee maal godhuu qabaa waan jiru gaafate sheekh inshallah. Maariin isii raada yoo ta'e raaduma san kan naafe raadni kan inni kan namaaf jechuudha. Raada gartee godhe san raadni san gartee maallaqa amma hangam gartee bitti maallaqa yoo feete maallaqa kannitiif maallaqa deebisee maallaqa kannaaf yookaan immoo raaduma gartee gaafas maharii godheef sanuma kannaaf. Kanneen jiraami maarii. Salaamu alaikum warahmatullahi. Hin kanneen dilaama. Waalaikum salaam warahmatullah. Raaduma san kan nuuf. Maqaa keetii fi bakka irraa bilbilte inshallah qilleensa irra jirtaa jazakallah. Sharif Ridwan Saudi Arabia. Hayyee jazakumullah. Aha. Amma shamizii kana kee tokko qola yoo qama kan kee waraane. Hayyee. Dhiigni namaa dhimmuu roobaa takka yoo achi sana ol ba'ee qamisi sun tuqe. Haya. Ittiin salaata guyyoota salaata hiriyaa guyyaa afurii tokko ittiin salaate yeroo inni miidhagee mana gale ni dagadhaa yeroo nuti deemu deemanii. Hayyee. Inni sun akkamitti ilaalamaa jireenya? Maashaallah jazaakallah galatoomi. Inni beekaa. Gaaffii lammataa hayyee. Amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee caatiin haraamaa jedhanii beekaa. Hayyee. Abbaan kan keemmas deemi caatiin haguurii jeessi argama. Hayaa. Caatii kana ta'ee yoo gurteef haraamaa sitti yoo hin guurre immoo haraama haqqi abbaatiin bada yoo deemtaan gaafii immoo maatii irratti kan nama gargaaru. Maashaallah jazaakumullahu khairan gama sheekaatiin si dabarsaa inshaallah siif deebisa gaafii tana inshaallah galatoomi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekha obboleessi Saudi Arabiyaa irraa gaafii lama kaasee takka gaafiin duraa qaama kiyya gartee dhiigni xiqqoon irraa beetiin huccuu kiyya tuqee guyyaa afur gartee dalagaa wajji gartee mashguulata wajji huccuu san gartee qulqulleeffadhee yookaan dhiqachuu hin dandeenye guyyaa afurii salaata ittiin salaatee salaanni kiyya. Qaama dafkin irraa beeti. Maal jettan? Qaama dafkin irraa beeti jettee uma jette. Dhiigaatu tuqe qaama isaa qaama huccuu isaa jechuudha. Dhiiga kamtu tuqe dhiiga kamtu tuqe. Qoree na waraanee jee qoree na waraanteetiin bakka dalagatti haajoo qoree eega waraantee dhiiga san gartee huccuu isaa tuqee huccuu san guyyaa afuritti salaate huccuu san osoo hin dhiqin yookaan osoo hin qulqulleessin guyyaa afuritti salaatee salaanni kiyya akkamii takka gaafiin tana gaafii lammataa immoo abbaan kiyya gaafii lammataadha ta dura dhageessanii sheekha. Gaafii lammataa abbaan kiyya gartee jimaan kun gartee amantii teenya keessatti dhorkaa abbaan kiyya gartee yeroo inni ergitee jimaa kana naa guurii naan jee gartee na ajaje ajaje isaa san guureetiin gartee gaafii godhamoo yoo isa didallee aqulwaaliiniin ta'a bakka akkamii waan jiru gaafii lamaa walii qabsiisee gaafate. Gaafii lamataa meerra deebi abbaan kiyya maal maa godhe jette. Jimaa na ergate oolutti ergate jimaa naa guurii naan jaa amantii teenya keessatti garuu jimaan kun akkamii jimaa san abbaa kiyya guuruun qabamoo waan kana abbaa kiyya jalaa gartee didee jimaa san guuruu dhabuu ni danda'a waan jiru gaafate. Aya inshallah gaafiin takka ta gaafii dhiigaati dhiigni gartee qoreen na dirteeti amma amma qaruuraa muraa amma qoree isa diraa dhiigni kun gartee yoo huccuu tuqee dhiigni huccuu na tuqeetiin guyyaa afur gartee akkasitti salaateenii jee salaanni kiyya akkamiidha amma inni wanni amanu jiru gartee dhiigni namaa kun najiisa moo maaliidhan Akkasii najiisa dhiigni namaa najiisa hin qabu salaanni isaa sayya salaanni isaa sayya akkitti salaanni isaa sayya riwaayaa Abu Daawud irratti ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii salaamu alayhi gurbaan muhaajiraa tokkoo fi gurbaan ansaaraa waardiyaa ta'anii Yahudaan dhuftee gartee silaa rasuula yookaan dha'uuf warra waardiyaa kana dho'e xiyyaan dhawe jechuu asirra. Dhiigni irraa yaa'ee salaatatti fufe. Salaatu leelii salaatu jira. Suuratul kaafiin qara'u jira namni hooyitee jee bikka meeqa dhabe gurbaan immoo dhiiga irraa yaasa xiyyaan jechuudha. Yahudichi gurbaa ansaaraa kana. Kana akhiiran gizee salaata fixatee gurbaa kaasee dhiiga isaa wanni godhe aboo dura ammaan hin kaasin rasuulatti himan ergamaan rabbii salawaatu rabbii salaamu alayhi salaanni kee hin taane hin jenneen dhiigni namaa xaara. Imaamu Hasan al-Basrii fi Bukaarii ulamaa'iin hedduun Umar ibn Khattaab illee gaafa gartee waraaname san akkasumas salaate. Almuslimuuna yusalluuna alaa juruuhihim jechuudha. Maddaa isaaniitiin dhiigni odoo irraa yaa'u salaata isaanii salaatan kanaafuu dhiigni namarraa yaa'u najisan qabu salaanni isaa sahiha. Talamadaa amrii jimaati. Jimaan khilaafa guddaa gartee beena ulamaa jirurraa amriin jimaadhaa jechuudha. ومنهم كبار العلماء warri gartee jimaan qaxaan haraami jee Ibnu Baazii irraa tokko Useymiin irraa tokko Albaaniin kitaaba kana kitaaba gartee silsilaa da'iifaa kana keessatti tahriimul qaat kullu muskirin haraam jee tahriimul qaat jee fida ulamaa'iin gariilleen gartee jimaan umaan qabu Amaanee kunoo gartee quraana asitti qara'u jirra ibaadaa godhu jirra jaanii didan iddura wal khilaafan. Kanaafuu dubbii jimaa qaxa'an tagartee nuti murree dubbachuu dandeenyu hin jiru. Kanaafuu abbaan isaa yoo gartee waan khilaafa hin qabne irratti waan khilaafa qabu irratti yoo gartee abbaan deemnaa fidi jeen amrii abbaa godhee numa fidaaf. Akkasii Allahu alam. Maashaallah jazakumullah. Sheekh bilbila dhufee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhugguta kana obsi daawwattoota keenya bilbila gartee isin jalaa kaasuu ni agarra inshaallah. Shayni yeroo gartee jala jalaa deebisa akka deebisuuf inshaallah bilbila fudhachaa jirra. Nuuf obsaa inshaallah. Obboleessa kiyya maqaa keetii fi eessarraa bilbiltee gaafii kee inshaallah. Ani Saudi Arabiyaa irraan bilbilee waliin jedhama. Maashaallah wallahi jazakumullah. Hayyee. Gaaffiin qaba ani. Hayyee. Dura ani yeroon biyya jiru namatu bitaakaa yookaan rasiida akkanaa naa guutaa ture jechuudha. Yeroo biyya jiru. Yeroo biyya jiru maaliin godhe jettee? Rasiida namni naa guutaa ture bitaakaa. Oo bitaakaa hayyee. Nam kana immoo hin beeku namni kun waa sagal kana namatti meeyyuu rasiida kana ala nama bira dhaqu natti bilbilee waa na gaafata. Hayyee. Nam kana immoo inni bitaqaadhuma na ergaa kanas namni kun abaluu na bira dhufeera maaliin godhaa jedhee bilbilee na gaafata namichi kun. Haya. Ani waan inni na gaafatu kana kalas akkuma inni fedheen immoo sagal waa sagal itti iyyuu akkanuma godhee bitaakaa na ergiin jedhanii bitaakaa na erga namichi kun. Biyyarraa achi si erga jechuudha. An biyya yeruma biyya jirutti innis biyyuma jira ani beeku garuu bilbilicha bilbilima Itoophiyaati. Okay okay. Yeroo biyya jirutti jechuudha innis nama biyyaati nama keessatti Itoophiyaati nama isaan beeku garuu. Hayyee. Maallaqni sun natti haraama ta'a moo akkamii namichi kun hoggaa namni waa namichi garuu akka yaadutti nama waa namni bira dhaabatu natti fakkaata jinni baay'ee natti bilbilaa namichi kun. Hayyee bakka kana jiran beektu. Bakka kana jiraatti hin beeku ani beeku namichi kun haaluma namni bira dhaqee jedhu haala namni wama tokko gaaffiidhaa bira dhaqee jedhu sikkinatti bilbilaa bitaakaa kanarraa naafaa jedhee rasiida birrii shantamaafaa naafaa kaa'e. Wanti kun akkam natti ta'a ani yeroo sana rasiida irraa guuttataa ture maallatti ta'a jedhee dhangaasi kana ishee kana gaafachaa jechuu barbaachisan. Okay, wanni kun kaardii biyyaa sana jechuun kaardii wanni jawwaalaa itti naqatanii ittiin bilbilanii. Isa naa guuta namichi kun namni bira dhaqu birrii kaardii rasiida birrii shantamaafaa naa ergalan jedhu namarraa fuudheetiyyuu naa erga namichi kun. Bilaashitti si erga. Bilaashitti naa erga jechuudhaan waa tokko hin qabdu bilaashitti naa ergaa inni aluma namni bira dhaqu amma natti bilbilaa namna baloo baloo kanatti na bira dhufeera maaliif godhuu jedhee na gaafata. Hayyee. Rasiidni kun haqqi natti taa'atti garuu nan beeka namicha kana waan hin beeku amma akka gochuu qabaa wanta kanaas ni jechuu barbaade. Maashaallah jazakumullah khairan inni gaafadha gama sheekhaatti si dabarsa inshaallah galatoom. Gaaffii kan biraan immoo qaba. Hayi gaaffii lammataa. Niitii nikaa hidhamtee turte durii. Niitii ta'e. La obboleettii tiyya. Oo obboleettii ta'e hayyee nikaa qabdi turte duraan. Nikaa hidhamtee abbaan kiyya nikaa hidheeti kenne. Haya. Ergasii nikaa hidhamtee kennamtee booda abbaan kiyya nama diin rabbii hojjetudha nama diinni qabudha abbaa namni isii fuudhe kun immoo erga fuudhee manatti isiin geesse booddee yeroo sana aqiidaa yookaan warra aqiidaatti jedhamu kana natti fakkaata. Hayyee. Ergasiin erga fuudhanii mana geessanii ka'anii obboleettii kiyya kana nama biraatti ni kaa'e jedhe obboleettii kiyya kana. Nama biraan ni kaa'e Nama biraatiyyuu jechuudha. Nama biraatiyyuu ni kaa'e. Jarri sun foon namni qaale nyaatanu foon namni gorra sana nyaatanu jarri sun beektanii. Hayyee. Darasuma haa ta'u kalas bakka foon namni gorra'e kan nyaatanu kana keessa yeroo sana girgirii sana keessa jarri kun nikaa obboleettii koo kana abbaan koo isheetti kenne sana namni biraatuma wakkalan nikaa hidhee. Ammas deebi'anii nikaa biraa hidhan jechuu achitti. Nikaan sun hin ta'uu jedhamee nikaan darasaatti kan biraa nikaa hidhe. Nikaan abbaan hidhee sun hin ta'uu jaan nikaa haarawatti hidhan jechuu obboleettii ta'e. Nikaa haarawatti hidhan. Hayyee galatoom inshaallah ni gaafadha sheekha gama sheekaatiin si dabarsa warbe. Jazaakumullah. Hayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee jazaakumullah khairan. Sheekha obboleessi keenya gaafii duraadhaa nama tokko jira kaardii biyyaa gartee ta ittiin bilbilatan maa guutan tana gartee bakka nan hin beeyne haala hin beeyne naa bilbileetuma gartee naa guutaa wanta jaa maallaqa inni san bakka kanaa fidaa isaa fidaan beeku maallaqni sun irratti haraamii. Azana dhufee azana kana booda inshallah. Allahu Allahu akbar. Ashhadu an la La ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa La hawla wala Allahu akbar. La ilaha illallah. Daawwattoota keenya deebinee jira inshaallah. Jazakumullahu khairan turtii gartee obsa keessaniif galatooma. Sheekha gaafii obboleessa kiyya kaasee kaardii biyyatti gartee namaa guutan telefoonaa tana gartee bakka anan hin beekne nama anan hin beekne keessa gartee maal akka dalagallee hin beeku yeroo hedduu kaardii sanaa guuta namni sunii waan inni dalagus hin beeku nama sanirraa illee gartee shakkii qaba na fakkaata obboleessi kiyya wanni inni naa godhaa ture san maali haraami moo akkamiin irratti gartee maaltu narra jiraa jaa gaafii duraati. Gaafii lammataa obboleettii isaa gartee eegaa abbaan isaadhaa nikaa godhee namaa kanne boodarra gandi sun gartee haala nikaan abbaan godhe sun hin tahuu waan namni qalanillee gartee nyaatanii jee jarri sun naaqidaa isaan qabanan hin beekne haarawatti obboleettii isaadhaa abbaan nikaa godhee ganda sanii kanne. Ganda kamiif? Jara san kanne gurbaa fuudheef san gartee gandi sun jara akka darasaati jee gartee akkuma guruppii wayiitiin saaqidaa isaan qabanillee hin beeku jee nikaa abbaan kiyya godhe san haarawatti dhiisaniit haarawatti nikaa godhanii jee bakka gartee abbaan hin jirretti haarawatti nikaa san gartee furshii godhaniiti nikaa godhan. Oo nikaa abbaan godhe san reject godhanii kabiraa godhanii. Reject godhan jee, reject godhanii kabiraa godhanii, jarri sun ammallee waan namni qalee nyaatu waan fi gartee waan itti aqiidaa isaanillee hin beeku jaa obboleessi intalaa. Haya. Ayyee Abbaa ayyee. kiyyaa reject godhanii maalii jaa amma gaafisa. Ayyee, gaafiin duraa nama tokko gartee kaardii naanaqaa gurbaa kana bikka waan dalaguun beeku maali maali. Kuni shakkii waan inni gartee godhu yoo sirriitti goobatee haraami moo halaali, ani amma kana murtii godhuu hin danda'u. Yoo namni kun gartee waan haraam ka dalagu taate, kaardii kas gartee isaaf ergu taate, maal akka inni dalagu isaaf beeka. Sa. Yoo hin beekne waan qoqqootu hin qabu jechuudha. Hayyee. Yookaan immoo diippilii gurbaan kun maal dalagaa Jala deemuu gaafatee qaba. jechuudha. Jala deemuu qaba jechuudha waan sansa. Waan inni dalagu jala deemee, wanni inni dalagu haraami yoo taate haraami irraa dhaabbachuu. Akkas. San. Gaan immoo gaafii lamadaa jarri khawaarija. Hayyee. Jarri aqiidaan isaanii khawaarija. Haya. Khawaarijni yoo abbaan gartee nikaa godheef abbaa waan kaafira beekaniif yoo inni salaatellee waan namni qalees hin nyaatanii nikaa aareetti gartee godhatan. Hayyee. Waan namni qalees hin nyaatan waan guruupii isaanii galte malee khawaarijni akkas. Aqiidatul khawaarij la'alla jarree khawaarija ta'uu mala. Khawaarijaati jechuudha. Gamas jechuudha, gamas hedduu gamas jiran jechuudha haalli kun. Akkas. Inshallah bilbila dhufee mee bilbila kana fudhannaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sagalee si duubaa san xiqqeessi inshallah obboleessa kiyya. Cufee jirani. Hayyee, inshallah gaafii maqaa keetii fi eessarraa bilbilte inshallah? Ibrahim jedhama, Hoolaand irraa bilbila. Imraan, hayyee, tafaddal, Hoolaand irraa gaafii ta'e dhiyeessi inshallah. Gaafii qaba, gaafii nan qabu gaafii waa'ee salaata irratti. Hayyee. Sharikaa wayii hojjechaa turre duraanii, bakka sharikaa hojjennu sanitti namoonni hojii hojjennu haga nama 10 yoo namu Oromooti. Hayyee. Salaata kana wayita salaannu imaamni yoo imaamni duraa yoo salaam baafatee namni kun dhufee wajji hidhatee ka duubaa sanitti hin hidhatan kana caalee dhiqamee salaata malee geeffataa jiru kanatti ittiin hidhatan. Namni lama nu akkanatti dhageenye akkaataan ganda biyya keenyatti dhageenye daawaa kenna namoonni akkanatti dhageenye salaataa jiru kanatti yoo hidhanii namni lama ammoo anillee yoo inni na dura hidhate isaan hidhataa, innillee yoo dura hidhatee itti geeffataa hin jiraate dhufee natti hidhate. Mee wanni kun akkami, iqaamaa barbaachisa, imaamni duraa yoo ka salaama ka baafatu taate warri duubaa itti uffatu sun sanitti hidhachuun ta'a moo akka waan sana naannoo baasa gaafii baati? Okay, namnumaan wajji salaatan kun guutuutti nama keenya Oromoodhaati. Oromoodha, wal mormaa turre, kitaaba nullee quraanuma malee hadiisa akkasitti hin beeknu. Hadiisa akkas jedhu fidi, innillee yoo jarillee yoo nu jedha, nullee yoo jennuun nu maal hin qabnu. Okay, namuu dhufee koobuma salaata jechuun nama salaataa jiru sanitti hidhatee salaata hin salaatan. Jalqaba wayita jalqabaa san manni walii hidhataa dhufee namni wal duraa duuban dhufeen salaatan jedhee masjiida keessatti. Kan itti geeffachaa jiru kanatti hidhatan qaamanii adda salaatan malee. Okay, maasha Allah. Siifin gaafadha sheekha, jazaakumullahu khairan obboleessa keenya, galatoon. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattoota keenya gartee gama peejii keenyaa Facebook Live akkuma amma harka jirtan kana, gama biraatiinis gartee channel keenya YouTube irrattis subscribe nu godhaadha inshallah, achiinillee hordofaadha. Warreen gama Facebookaan fayyadamneefillee liinkii teenya ergaa inshallah. Sheekha, gaafiin obboleessi kiyya kaase salaata wajji hidhannee imaama tokkoon osoo salaannuu salaammatee gisee imaamni fiixatee booda gartee warreen silaa duubaan dhufan san nama salaata jiru kanatti hidhatanii hin salaatanii, bakki kun akkamii jaa? Masalaa khilaafaati. Jammaan tokko eega gartee takka salaate booda namayyuu kobo kobat salaatu yookaan jammaa godhatanii salaatu, haadaa khilaaf, khilaafa guddaa gartee beena ulamaa. Akkitti khilaafni kun irraa dhufelleen Takka warri gartee Imaamu Tirmizii baaba godhee salaata gartee masgiidni tokko hadiisa Anas ibnu Maalik ka Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa irratti man yatasaddaqu alaa haadaa je eega gartee ergamaan rabbii faa salawaatu rabbi islaamu alayhi salaatan booda gurbaan tokko dhufee gurbaa kanarratti eenyu sadaqata jennaan Abubakar anaatu wajjin salaata jee waliin salaata. Warri gartee eega jammaa masgiida jammaan salaatan booda jammaa lamadaa dhaabuu ni dandeema warri jee hadiisa kana qabatan. Takka. Warri immoo lakkii jammaan eega salaate jammaa biraa masgiida dhaabuun masgiida imaama qabu. Imaama gartee beekamaa raatib. Muwazzina raatiba ka qabu itti salaatuun jammaan salaatuun hin ta'uu jan. Hayyee. Eega takka salaatan booda maal eenyu warri kana jedhu ومنهم كبار علماء شيخ محمد ناصر الدين الألباني. حديثني إني دليل فتي حديث قرتي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه. مسجد رفيتي إساني أفان ديمو أقران ديبي من الصلاة حديثا فدا حديثا حسن قدا تلمدا وانجان أنس بن مالك أنس بن مالك رضي الله عنه مسجد رفيتي مسجد ويتدفو أمني صلاة إن اللي جماران قرتي والرئيس هوجي ديمو استو جيني مسجد ثاني صلاتيني إمام الشافعي في علماء قريوان جان جماعة أبو دندمو لعل حديث نقرتي مسجد نقرتي أنس بن مالك رضي الله عنه كيستي جماعة أبيكون مسجد مجند كيسا تون دبوجن قراتي بقرتي إمامك أبو خمؤذنك أبو خنتين مسجد جند كيسا تون دب عبد الله بن مسعود رضي الله عنه القما في أسود درسا إساتي وجي خراب يدي ودودي مجرو مسجد أبان درو صلاتني إسان فان باناني أكسمت ديبي ديبي قرتي من الصلاة من الصلاة تنافو مثلا خلاف سنيف وري قرتي إيجا جمان صلاة ومن خبخبة تولي صلاتوف مثلا مثلا خلافات ملي وماتي متيجو وري قرتي نجر جيس جمان عربي صلاة وري نجرو جيلين خبخبة صلاة أكاسي مثلا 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 خلافات. ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيسا بالبلتي مكاخي إن شاء الله اللي سر جرت غافي تيتيس ليسر إن شاء الله. مكاني إبراهيم أحمد نانجر أني كرابيل بسعود عربية الرأي. ما شاء الله. إيه تفضل. شكرا يا فضل. وأنا يعني غافي رم غافة شو بدي. هيه. غافي تكم سيرو باي غافي نتي كاتي نينجت أدا إن شاء الله تني أرجع تبچو دلائي. إن شاء الله. هيه. نمت توقف نافي هنتر تكجارته كجرة. هيا. انت جارته نامتو زين جده ما نبغى ما أولين هالتاني إنجابا وفي حكمته ما ديمتاني. هيه. بابا وفي تناقمته ما ديمتاني ويا ركاي وشاي شوبر بارن ورد بالبلد توقعوا أموت ورمنا سنس بيكت ونكاة نشوف بابا بربادني. تو غرام تو كوكا موت لكم تو كوكا هذا أكيد إنت لازم نكاة نيتي حلالا نمالا مي غافي إردي بي مي تليفونا غبر أمبوي نيمو مرتوري غافي مي إردي بي هاروتي مي. وجينا سويتا أسو بديتا كم بليسين جت شمو Khataan dhuftee badii keessas. Bitaa bittee gurguratee jechuun namni osoo nikaa dura. Okay, gaafa nikaa. Aha. Gaafa nikaa inni hidhamee nikaa hidhatee walitti ta'e allaatti nikaa garuu irra baay'een isaanii nikeen kun yeroo inni intala tana karaa yeroo namichi kun wajjin jiru karaa itti dhufee irraa ta'e yookaan mootuu sanyii irraa qulqulluu ta'u taate. Intala garaan sun itti dhufee irraa ta'e irraa ta'e achi booda nikaa hidhatee Intalti gara godha intalti intalti gara godhate. Hin godhanne hin godhanne intalti gara waan takka hin qabu. Okay. Garuu osoo isaan hidhatin addaan turanii qabu yookaan mastireeshinii yeroo itti dhufee qulqullootee itti booda nikaa hidhata jechuudha. Jechi kun hagam fudhatama qabaa jechuudha. Isin gaafachuu barbaadetti. Okay. Ayi jazakumullahu khairan gama sheekaatii dabarsaa deeraa fi sagalee inni ciccitii anaa irra deebi'aa jazakumullahu khairan galatoon. Wayyaaf jazakallahu khairan. Okay. Sheekha obboleessi kiyya waan jiru Saawud Arabiyaa irraa bilbilee nikaa dura gartee namni kun qaxa'ee qaxaa keessa turee nikaa hidhachuudhaaf yeroo deeman nikaa isaanii san Maalirra ture? Badii keessa turan osoo nikaan hidhatiin jechuu isaan lamaanuu. Ayyee. Egaa badii keessa turan booda isaanummaa lamaan kun gartee nikaa hidhachuudhaaf gartee walii galanii gama nikaa san deemuudhaaf deeman. Dhiigni gartee itti dhufu sun nikaan hidhamuudhaaf dhiigna takka eegamuu qabaa waan jiruun dhagahe wanni sun mee waan ka addanaa baasaadhaa jaa obboleessi bakka kana wanni addanaa baasii jaa inshaallah jazaakumullahu khairan. Awwalan dura namni kun yoo gartee wal jaalatu taate badii walitti dalaguun zinaa godhuun min alkabaa'ir dilii gurguddoodha. Rabbi illee subhaanahu wa ta'ala walaa taqrabu zinaa jee zinaatti hin kalaawinaa jee. Zinaan haraami namni kun gartee yoo gartee badii tana ka dalagu taate wanni tun alaa wanni lafa balleessu jiru waan kana yoo gartee namni kun jari lameen kun toobatanii toobaa deebi'an dhiigni gartee itti dhufuu qaba jechuun ilmoon itti haftee fi kaan laalamuu qabaadha. Wacha dhiigni kun itti dhufee jari lameen toobatan nikaa godhuu danda'ama. Yoo ilmoon itti haftee nikaa godhuu hin danda'amu. Sanumaaf. Maashaallah bilaa dhufee mee inshaallah gaa. Daawwattoota keenya dhiifama inshaallah yeroo ishee gartee fatwaa kannaa jiru bilbila isin jalaa kaasuu dandeenyu. Inshaallah jidiidduun kaasaa deema. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Inshaallah gaaffii ta'e dhiyeeffadhu inshaallah. Gaaffiin qaba gaafachuu danda'a? Ni dandeessa akka gaarii dandeessa inshaallah. Jazakillah gaafadhu. Yoo ani gaaffiin kiyya salaata leeylii keessatti salaata rakkaa shanii yeroo salaatu jecha fakkeenyaaf salaata afur afur salaate. Salaata cufaa san jechuudha. Salaata tokkoffaa qul laa ahadu qara'anii jilba yeroo irraa ol deebi'an du'aa yoo kadhatan bareedaadha jedhan. Eegas immoo ani yeroo ol deebi'ee jedhu sanitti salaata keessa jira. Ani du'aa arabiffaan godhachuu hin beeku. Du'aa afaan Oromootiin godhachuu ni danda'a. Ani waan du'aa arabaatiin afaan arabaatiin godhachuu hin danda'u. Okay, akka qunuutaa jechuun salaata mayyii irratti jilbarraa eega ol deebitee boodarra dhaabbattee du'aa godhattee deebitee sujuuda mayyii san gaafachuu jirtaa bakka sanitti afaan Oromootiin du'aa godhachuu ni danda'a gaaffinti akkasimii? Akkasi waan inni afaan Arabaatiin du'aa itti san gochuuf hin dandeenye jechaadha. Hayyee jazaakillaa khairan galatoomi hayyee. Jazakumullah. Hayyee assalaamu alaikum salaam. Sheekha obboleettiitii gaaffii gaafate rukkoo gartee maayii irratti du'aayin gartee yeroo sana hedduu qeebalamtii akka qunuutaati gaa jechuun isiiti. Afaan Oromootiin yeroo gartee du'aayii sana afaan Arabaa waan hin beekne jecha du'aayii godhachuun hin danda'ii qunuuta irratti akkas haala san gaafattee inshaallah. Du'aayin salaannu leeyliidha. Sujuuda keessatti illee yoo ati rabbanaa atinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adaaban naar hangana yoo qabattee sujuuda keessa jettee ni qeebalamti. Salaata eega fixxee booda yoo kadhattees ni qeebalamti. Kanaafuu qunuuta keessatti eega rukuu irraa ol jette afaan Oromootiin kadhachuu hin jiru. Ala khilaaf beena loomaa waan kana hedduuta deebifnee dubbannaa. Afaan gartee beeytaniin dhaabbataatiin qunuuta gartee kadhadhaan hin dhufne. Kanaafuu afaan Arabaa gartee du'aayii san barachuun dirqama seeti. Waan gootu hangasuu itti dhiisii du'aayii san salaata kee fixadhu boodarra gartee afaan Oromootiin kadhadhu. Eega salaata fixxe booda eegasii immoo du'aayii takka takkaan takka takkaan qabadhu haffasiitii du'aayii san godhadhu. Aadaa wasalaam. Akkas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا. ما شاء الله. Qilleensarra jirtaa inshallah gaafii gaafachuu ni dandeessa obboleessa kee galatoon. Gaaffiin kiyya namni tokko abbaan warraa tokko zakaa haadha manaatti baasuu danda'a. Haadha manaatti yoo baase haati manaa sun meeshaa mana keessaatiin yoo bichuu taate itti fayyadamuu sana irratti yoo itti fayyadamte akka shari'aatti akkami? Hayyee. Gaafii ta'e. Gaafii lammaffaan namni tokko yoo keessa jiraate fakkeenyaaf uummata salaataa jiru duubaan yoo ka dhufu taate duubaan yoo dhufe uummanni warri na duraa jilba yoo qabate fakkeenyaaf jilba irratti yoo qabate Allahu Akbar jedhee yeruma takkatti Allahu Akbar jedhee jilba qabadha moo Allahu Akbar jedhee lamuu ta'a Allahu Akbar itti seensaa lamoota jilba qabadhullee Allahu Akbar jedha moo yeruma takka Allahu Akbar jedha. ما شاء الله يسيفين قافة شيخ إن شاء الله سجلي قناته إن شاء الله قافة جزاكم الله خيرا. أيام اللي ترمى رجل قافين نجلسي ترى ديك. هاي إن شاء الله يروي قافة قبل يخي تبرسي. إقامة ديماتي إقامة مزالمين ديبس. قافي وبليس خينيا خلنا نشوفنا شيخة قافي وبليس يقافتي زكاة ورتي هذا منتي بافتشون دنداي هاتي منامو ميشا مناتين بتشودن ديسي زكاة ممتي. Takkasanii zakaa gartee haati manaa abbaan manaa haadha manaarra baasuu danda'aadha. Ila amma hadiisatti haa agarre abbaa haati manaa abbaa manaatti baasuun dhufte hadiis. Jaartii Abdallaa ibn Mas'uud radiyallahu anhu qabeenya qabdii daaba qabdii maal qabdii zakaa sadaqaa baasuu feete. Kana sadaqaan baasuu fedhannaan anarratti haqaa jeen Abdallaa ibn Mas'uud. Ati kamis irratti haqa jettee deemtee rasuulaan gaafadhe jettee deeytee gaafattee ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii salaamu alayhi. Ee naam jeen rasuulli salawaatu Rabbii salaamu alayhi. Abbaan manaa irratti jaartiin tujjaara yoo taate zakaa abbaa manaa irra baasuu ni dandeessii fudhachuu danda'a. Akkasuma wallaakin Allahu alamii jaarsi yoo jaartii irratti gartee baasuu hin danda'u zakaa tajettu ani immoo kitaaba keessatti hin agarree Allahu alam irraan beeku. Maasha Allah jazakallah. Gaaffiin salaata nam takka jilba irratti yoo qabate gartee Allahu akbarii ta itti hidhatan san baasan. Namni tokko yoo jilba irratti dhaqqabatee Allahu akbariin dura takbiiratul ihraam jaaniin taan takbiiratul intiqaal jaaniin. Kanaafuu Allahu Akbar jee hidhatee Allahu Akbar jee takbiiraa intiqaalaatiin gartee jechuu qaba gulama. Akkas. Akkas inshallah iqaamee jira. Sheekh keenya hedduu galatoomii jazaakumullahu khairan inshallah torbaan dhufuu guyyaa sattiidhaa wal agarraa si biraan iqaamee jira inshallah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh inshallah gama keetiin sheekh. Ay assalaamu alaikum. Daawwattoota keenya kabajamoo qaalii. Yeroo gartee bilbila bilbiltaan ni arginaa shayii gaafii yeroo gaafate gartee bilbila biraa kaasuu hin dandeenyu jala jala deebiidhaaf tattaafachuu jirra. Inshaallahu ta'ala hedduun obsaa sabtii fi alada shayii yoo rabbi jeen hojii jira gaafii teessan isinirraa fudhannaa hedduu sabrii fadha wanni kun gartee bilbila nasiiba nama jalaa kaasna malee nama filaa kaasutti hin jirru hedduu dhiifama isin gaafannaa gama feesbuuka gartee peejii keenya irratti illee warreen katabdan achirrallee deemnee inshaallah gaafii isa walii qaqqabnee deebisuudhaaf tattaafannaa. Hedduun obsaa Jazakumullahu khairan. Hedduu gartee isin jaalanaa, isin kabajnaa. Irratti hirmaadhaa, qooda kana gartee irraa fudhadhaa, irraa baradhaa. Gaafilee isin dhabde inshallah sheekh keenya irraa. Inshallah haga gartee sagantaa birootiin wal agarrutti, ana keessummaa isaan keessan waziirii ogeessi teeknikaa Boonaa Hamzaati. Insha Allahu ta'ala yeroo biraa wal agarraa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.